yookaan ammoo formaata jedhee yaadullee isin dhageessisu yookaan isin biraan gayuu deemaa jechuudha. Ka duraatiin haa jalqabnuti mootummaan Abiy Ahmedii kunin mootummaa Oromoo moo mootummaa Oromoo miti ka jedhu. Kan irratti yaadii Oromoo yeroo ammaan tana mooraa qabsoo Oromoo keessalleetti mooraa qabsoo Oromoo keessa gad bu'ee ammaan tana gara uummatalleettu yaadi lama dhalatee jira. Tokkichi ka jalqaba mootummaan Abiy Ahmedii kun mootummaa Oromooti. Mootummaa ilma abbaa gadaa yookaan mootummaa abbaa gadaa, mootummaa abbichuu abbaa malaa. Mootummaan kun mootummaa Oromooti. Tikfachuu, jaarrachuu, jabeeffachuu qabna aangoon harkaan nu seentee jirti. Mootummaan kun kiyyaa garee jedhutu jira. Gareen lammaffaan mootummaan kunini farra qabsoo Oromooti. Mootummaan kunini diina qabsoo Oromooti. Mootummaan kunini nyaapha waan taateef mootummaa kana lollee ofirraa qolachuu qabna. Qabsoo karaa nagaatiin yookaan qabsoo hidhannootiin haa taatu mootummaan kun diina waan taateef ofirraa buusuu qabnaa kaa jedhutu jira jechuudha. Yaadi kiyyi nam eessa jira jettanii yoo na gaafattan asirratti tokkoffaan haa jalqabnuti. Mootummaan Abiy Ahmedii ka Oromoo warra jedhutu jira. Warri kunini mootummaan kunini gaafii Oromoolee deebisuu deema, badhaadhinallee fiduu deema. Warri mootummaa kan keessa jiran hundi dhiigaan yookaan eenyummaan hiddaan Oromoodha. Kana waan taateef mootummaa kan mootummaa akka Oromootti jabeeffachuu qabna. Mootummaa kana qabsoo qeerroo Oromootti durattu baasee aangoottu fidallee waan jedhan sunillee ni addeessuu jechuudha. Warri biraa immoo mootummaan kunin diina qabsoo Oromooti. Sirna dullacha durii deebisuu barbaada. Kaayyoon isaa, akeekni isaa, imaammatii isaa faallaa qabsoo Oromooti. Waan Oromoon argattee ka kanaan dura hunda ka duubattu deebisuu. Kanaaf waan taateef gatii kamiinuu mootummaa kan aangoo irraa buusuu qabnaa warra jedhee yaada isaanii dhiyeeffatutu jira jechuudha. Kan lamaan keessaa eessa jirtaa jettanii na gaafattanii yaadi kiyya jechuun bakki kallachuu gam tokkoon as jira, gam tokkoon achi jira. Yaadii mootummaan kunin mootummaa Oromooti guutumaa guututtu jedhulleen fudhatama na biratti hin qabu. Mootummaan kun diina Oromoo kaa jedhulleen fudhatama hin qabu. Garuu irra caalaa yoo laallu mootummaan kunin mootummaa Oromooti jedhee warri dubbatu sunin akka yaada kiyyatti yoo mootummaan kan of sirreessuu danda'ee mootummaa Oromoo of godhuuf fedhii ka qabaate yaadi sun irra caalaa fudhatama qabaa naaf fakkaata jechuudha. Maaliif waan kana jedhee addeessee haa dubbadhuuti. Lafa kakaahee yaada kiyya diriirsee haa dubbadhuuti. Mootummaan Abiy Ahmedii akkuma jedhettu sirni inni deeggaru, ilaalchi inni deeggaru, wanni hedduun isaa mootummaan kunin tokko itti fufiinsa mootummaa Ihaadegiitidha. Ihaadegii lammaffaa jedhee Dr. Mararaa yaame. Inni biltsiginnaan lofiin eegi jedhu Ihaadegii lammaffaadha. Ka lammaffaa mootummaan kunin Ihaadegii duraanii ka ture sirna mootota Itoophiyaa sirna darguun ijaare irrattu dhufanii jijjiirama fiduudhaan waan garii haq ta'ettu guutumaa guutuu jijjiira jechuun carraaquudhaan mootummaa dhaabbate malee hundee irraa kaasee mootummaan kunin mootummaa waan dhaabbate jijjiira guutumaa guututti jedhamu fide dhaabbate miti. Kanaafuu itti fufiinsi sirna dullachaa, itti fufiinsi sirna mootummaa Itoophiyaa aadaan sun ni jira jechuudha. Kanirraa kan kahee mootummaan Abiy Ahmedii haga ammaan tan dhufettu ufi jijjiiree mootummaa Oromoo yookaan ka gaafii qabsoo Oromoo deebisu ta'uu hin dandeenye ilaalchi Abiy Ahmedii akka dhuunfattu calaqqisiisaa jiru, warri isa marsee jiru, warri isa faarsaa jiru, warri hedduun isaanii warra sirna durii leellisu, sirna durii faarsu, sirna durii jaalatu waan taateef mootummaan kun takka gaafii Oromoo deebisuu dadhabuu irraa kan ka'e gaafilee qabsoo Oromoo ka jennu sanii haga ta'etti busheessuudhaan sabboonummaan Oromoo uummata guddaa xiqqeessee jiran sabboonummaa biraa deemee Itoophiyummaa hammachuudhaan immoo Itoophiyummaa fudhachuudhaan akka ilaalcha sirna durii dullachaa mootummaa qabu fakkaatu ka ta'u jechuudha. Karaa sun yoo ilaalle mootummaan kun sirna durii ni faarsa, ni dhaadessa, sirna durii ni jaalata ka jennu sirriidha. Ni jaalata. Sirni durii sun ammoo faallaa qabsoo Oromooti dhugaadha. Sirni durii sun ammoo akka sirna durii sunitti jira moo jijjiiramaa jira. Sirni durii sunillee Abiy Ahmed oduu hin deebisallee jedhellee hin jaaladha. Sabattanya nugusii ta'uu barbaada jedhe ta'uu hin danda'u sabattanya nugusii. Sabattanya nugusiin sirni nugusa sun deebi'ee hin dhufu.
Abiy Ahmed Itoophiyaa afaan tokko dubbattu olaantummaa afaan Amaariffaa fidaa eegii jedhe fiduu hin danda'u. Abiy Ahmed ilaalcha amantii tokko olaantummaa fidaa jedhatu carraaqeyyuu fiduu hin danda'u jechuudha. Sirni durii suniin ilaalchi gosti Abiyyi qabaatu mootummaa isaa keessa warri jiran qabaatanillee waan deebi'uu miti jechuudha. Waan deebi'uu miti. Mootummaan walama. Tokkini warri xiinxalaa siyaasaatii fi hariiroo siyaasaa qoratanii soosiyoolojistoo fi warri poolitikaa waan jedhan mootummaan tokkoffaan jaarmiyaa fi sirna jaarmiyaan inni irratti hundaa'u jechuudha. Kanirraa kan ka'e jaarmiyaan mootummaa Itoophiyaa ka seenalleen ka ture ka Ihaadegiin duratti turelleen ka mootummaan Abiy Ahmed irrattuu gad dhaabate sirni jechuun imaammatii adda addaa haga ammaan tana ka mootummaa federaalii keessatti tajaajilaa jiru. Olaantummaan afaan tokkoo, olaantummaan aadaa tokkoo haga tahettu ammoo birookiraasiin warra afaan sun dubbatu faada suniin qaba dhuunfatamuun miidiyaan, tiyaatiriin, artiin, entertainmentiin wanni kun cuftuun warra suniin dhuunfatamu dinagdallee warra achi keessa dhufeen dhuunfatamuun waan jira jechuudha. Kun jechuun sirna ijaaramettu waan kana godhe jechuudha. Sirni kana Abiy Ahmed hundeen jijjiiruu fi hin carraaqne xiqqoodhaan jijjiira jedhe sirni kana fudhatee jira waan taateef wanni sirni kana hedduun isaa itti fufee jira jechuudha. Lammaffaa ammoo mootummaan tokkini sirna qofa osoo hin taane ejensiidha, namootadha. Namoonni eeginu fudhannee bara sirna durii namni jechuun Goojjame, Gondarii yookaan Shawara ramadamee afaan fedheen afaan isaatiin si bulcha, sima baloon si bulcha. Ammaan tana jechuun Goojjame, Gondarii irraa namni namaaf hin muudamu, namni hedduun naannoo ofitti of bulchaa jira. Afaan ofiitiin tajaajilamaa, sima baloon sun hin jirtu. Warri ammaan tana mootummaa keessa jiran hedduun isaanii afaan Oromoo dubbatan. Afaan Oromoo dubbatan. Eenyummaa Oromoo qaban. Oromiyaa keessa dhufan. Maatii qaban. Oromoof hin jedhan. Warri kun jechuun akka ejensiitu wajjijjiiruu danda'an jechuun ejentoota jechuun akka duriitti miti jechuun mootummaa kan keessa namni Oromoo hedduutu jira. Namni Oromoo hedduutu jira. Namni kun akkuma kiyyaa kan Oromoof hin jedha. Aadaa Oromoo keessa dhalate sabboonummaan Oromoo warri faarsullee ni jira jechuudha. Mootummaan kana keessa sirnichi jiru kan mootummaan Abiy Ahmed deeggaru sirna durii ta'ullee aga tokkotti sirni durii sun ammoo deebi'uu hin danda'u dubbadhee jira. Maal jennaa wanni hedduun Itoophiyaa keessa jiramee jira. Warra mootummaa Abiy Ahmed keessa ammoo sabboontota hedduutu jira. Kan waan Oromoo kana quuqaa qabanii kan wanni Oromoo kunin durattu deemuu qabaa jedhanii yaadan. An kanaa fi kanarraa kan ka'e mootummaan Abiy Ahmed Abiyyi akka nam tokkotti ilaalcha sirna durii qabaachuun mala ilaalchi Itoophiyaa dullatti qabaachuun mala olaantummaa Itoophiyaa deebisuu barbaada. Akkuma Daani'eel Kibratii maalii jedhu san. Haa ta'uuti malee waan sallee deebisuu waan danda'u hin fakkaatu. Abiy Ahmed inni nu mataan isaa jechuun warri isa waliin jiran haga ta'etti Oromoo waliin hin jedhanii of ibsanii kanaafuu warri kun Oromoo ta'uu ni malan. Garuu Oromoof hojjechaa jiranii yeroo ammaan tana jennee dubbachuun nam dhibdi. Yes, Oromoo bakki isaan hojjechaa jiranillee jiran Oromoo irratti bakki isaan hojjechaa jiranillee ni jira. Dubbiin wal xaxxu jechuumaaf. Akkasittuu adii gurraatti jennee asiin mootummaa Oromoo miti jennee dubbachuun nam dhibdi. Akkuma nam dhibdi. Wanni garuu mootummaa Oromoo fakkeessuu danda'u namoonni yeroo ammaan tana bulchaa irra jiranii hedduun isaanii Oromoo. Dhiigaan Oromoo. Baay'inni isaanii aangoo gurguddoo warri qabu waraana mootummaa sunii guutummaa ka dhuunfate dippiloomaasiillee keessa lakkoofsi Oromoo guddaatu jira. Kana mormachuu hin dandeenyu. Yaadi isaanii ilaalchi isaanii sirni isaan ittiin deeman hin jaalannu. Namoonni kunini Oromoo miti jennee yoo falminu Oromoo miti jennee Oromummaa keessa baasuu hin dandeenyu garuu warri nu Oromoo jedhee yaada. Warri kun ammoo Ormii biralleen isaan Oromoo jedhee amana. Hawaasi addunyaa bal'aallee warri kunini qabsoo Oromootu fide Oromiyaa keessa dhufanii Oromoo jedhanii amanan. Kanaafuu waan gaarii nu jibbinullee jaalachuullee baannu Oromummaa irra mulquu irra fudhachuu hin dandeenyu warri kun Oromoof hin jedha. Waan gaarii jaalanne jibbinu qabatamaan lafirra wanni jira warri kun warra Oromoo ta'uu isaanii hedduu isaanii argaa jirra. Warri kun ammoo ejensii qaban yoo fedhii qabaatan wajjijjiiruu dandayan. Sirnuma nu jibbinu sirnuma isaan jaalatan Abiyyi haq tokkotti hin jaalati jennu sani Abiy Ahmed sirni kana jijjiiruu danda'a yoo barbaade. Maalidha? Sirni kana warra akka mootota Minilikiitti lafkaa Haile Sillaasanitti cimsu Mangistuunitti jabeessa. Ihaadeeg ta'etti ni fooyyeessa. Abiy Ahmed yoo fedhii qabaate sirni kanallee akkuma warra aangoo gubbaa jiru jijjiiree Oromoo godhee ilaalchi warrallee jijjiiree haala qabatamaa qabsoon Oromoo gaafattuu fi qabsoon Itoophiyaa waliigalattuu gaafattuuf sabaaf sablammii gaafattuu fi waan ammaan tan jira laalee
sirni kana jijjiiruu danda'a jechuudha. Sirni kun ni jijjiiramuu danda'a jechuudha. Sirni durittuu jira akka hin jennee fi sirni durittuu jira akka jennu kunillee rakkoo qaba. Mootummaan Abiy Ahmedii mootummaa sirni durii leellisuu eegii jennee haasofnu fakkeenyaaf sirni durii jechuun olaantummaa afaan tokkootitu jira. Ammallee haga mootummaa federaalii keessatti olaantummaan afaan tokkoon jira. Garuu naannoleen afaan ofiitiin of bulchiti. Olaantummaa afaan tokkoo Abiy deebisuu hin danda'u. Sirni durii olaantummaa amantii tokkoo ortodoksiitu ture. Abiy Ahmedii inni mataan isaa ortodoksii miti. Pirootestaantidha. Olaantummaa ortodoksii deebisuu hin danda'u. Warri musliimaa hedduun ammoo gaafii kennuu deebisee jedhee warra amanutu jira. Kanaafuu olaantummaa amantii tokkollee deebisuu hin danda'u. Sirni durii keessatti jechuun warri sirni durii jennuun sun waraana to'atan, basaasa to'atan, tika biyya to'atan. Amma eegin ulaallu jennu waraana, basaasa, tika waan jennuun eenyu to'ate? Amaarii akka duriitti to'achaa hin jiru. Warri Itoophiyaa dhaadhessuu akka duriitti to'achaa hin jiru. Warri basaasa harkaa qabu harki guddaan, warri waraana harkaa qabu harki guddaan, warri sirna tikaatiif waan godhu ittiin deemaa jiru. Ka Amaarallee yoo fedhu hidhaa ajjeesisaa jiru Oromoodha. Yookaan warra maqaa Oromoo dhawatu nu Oromoo hin jennuuni. Amaarii jechuun yeroo gaarii sirna durittuu jira eegii jenne callisnee dubbannaa malee qabatamaan wanni jira qabatamaan wanni mul'ata lafirratti wanni jira warri sirni durii leellisalleen akka suni akka nu yaadnutti aangoo harkaa hin qabanii jechuudha. Harkaa hin qabanii jechuudha. Fakkeenyuma fudhannaa mootummaan Abiy Ahmedii mootummaa Amaaraa jenna. Haa fudhannuuti. Oromoo miti jenna fudhannaa. Garuu Amaarii maal jechaa jira? Amaarii miidiyaa warra tareenyaadha mootummaan kun mootummaa Oromoo jechaa jira. Amaarilleen isin fudhatu. Tigreen ammoo warra mootummaa Abiyya wajjin waraan keessa jirti duguugga sanyii nurrattu labsee jira jedhanii wal dhabaa wal lolaa jiran. Kanaaf mootummaa Tigreeti miti. Mootummaa Amaarallee miti. Amaarii mootummaan ammaan tan jiru tareenya kabaalee taraatii mootummaa Oromooti jedhanii achi qubee ofirraa qabaa jiran. Inuma didnee yoo mootummaa Amaarayyuu jennu yeroo ammaan tana siyaasaan Amaaraa maal fakkaata? Abiy Ahmed dhugum mootummaa Amaaraati. Waanuma jechuun qeerroo Oromoo godhe didiigee bibittinneessee garii ijjeesee hooggansiisaa hidhee akkuma diige faannoo Amaaraa diigaa hin jiru. Faannoo Amaaraa hin diigne. Akkuma wanni godhe Oromiyaa keessaa Lammaa Magarsaa qofa ka aangoo irraa kaase Oromiyaan pirezidaantii lama godhattee aga Abiy Ahmed aangootti dhufe Lammaa Magarsaatii fi Shimallis Abdiisaatiidha. Naannoon Amaaraa ammoo Abiy Ahmed namni isaa ta'e filataa meeqa meeqa jijjiira. Meeqa meeqa kan lakkaa'uu dandeenya. Pirezidaantii meeqa godhatte? Gadduu Andargaachoo. Gadduu Andargaachoon duubatti Dooktor Ambaachoo. Dooktor Ambaachoon duubatti Laaqoo Ayyaaloo. Achiin duubattu Tamasgen Xurunee. Achiin duubatti Aganyoo Tashaagar. Ammaan tan Yiliqaal Kaffaalee. Abiy Ahmed Amaarallee akkuma ashaangullitii itti taphatee waan fedhu godhaa hin jiru. Qabsoo Oromoo qofa kan inni diigee jedha. Qeerroo qofa kan inni diige faannoo diigaa hin jiru. Hin diigne. Faannoo irratti lol hin labsine. Qabsaa'ota Oromoo Jawaar Mohammadiitii fi Kafaa'oof Abaa'oo qofa manatti deebisee hidhee diigee hojii ala godhe. Baaldaraas akkas hin goone. Baaldaraas akkas hin goone. Bi'aaden Amaaraa diigee bakki lamatti Gadduu Andargaachoo fa'a Yohaannis Booyyaaloo fa'a hin ariine. Siyaasa Amaaraa keessatti hokkara uume Izez Waasee fa'a Migbaaruu Kabbadee Dooktor Ambaachoo fa'aati hin dhumanne hin duune. Asaaminoo Tsiggeetii fi Abberee Addaamuu hin duune. Kanaaf mootummaan Abiy Ahmedii mootummaa Amaarallee jechuu hin dandeenyu. Amaarallee yookiin hin Amaarii hin fudhatu. Yoo Oromoollee jennu Oromoollee waan garatti hin fudhata waan garatti hin fudhatu. Mootummaan kunin an akka kiyyattu namni Oromoo hedduutu keessa jira. Amaarilleen keessa jira. Guutummaa guututti mootummaa Oromooti mootummaa Oromoo miti jennee waan laf kennu miti. Imaammatii ilaalchiisa gariin ka sirni durii fakkaata. Sirni durii hin deebi'ullee jennee jirra. Fooyya'uu jijjiiramuu danda'a. Warri mootummaa kan keessa jiru yoo fedhii qabaatan gaafii Oromoollee gaafii biraallee deebisuu danda'ani. Fedhii dhaban malee.
An kanaaf mootummaan Abiy Ahmed mootummaa Oromollee mootummaa Amaaraallee jechuu miti. Bara dargiitti gita bittoota Amaaraa kan maqaa dargii faattu ture. Bara Haile Sillaaseelleetti gita bittoota ilaalcha Amaaraa deebisuttu jira. Bara Ihaadigillee sirna gita bittaa warra Tigree keessa bahettu jira. Ammaan tanillee sirna gita bittaa Oromoo keessa bayaa jiru argaa jirra. Aadaa impaayirii hordofaa jiran waan taateef. Ka Itoophiyaa guutuu cunqursaa ture, ka Amaaraallee cunqursaa ture, Oromollee cunqursu warra Amaaraa keessa bahee ture bara dargiitti Haile Sillaasee. Ammaan tan ka Oromollee Amaaraallee cunqursaa jiru sirna gita bittaa ruuling iliitii yookaan kilaasii Oromoo dhalachaa jira. Warri kun badhaadhinna durummaa uf duroomsanii kilaasii dureessaa ka biyya bulchuu ijaaruu barbaadan malee gaafii Oromollee gaafii Itoophiyaallee deebisuu miti. Abiy Ahmed Oromoo, Amaaraa, Maalii, Itoophiyaa waan jedhu kan hunda akka jechuun kortoo aangoottus fiduu laalaa malee sanii alatti Oromummaan, Amaarummaan, Itoophiyummaan yoo aangoo isaan jabeessanii aangoottus hin finne hiika waan tokko isaaf hin qabdu. Ortodoksummaa, Kiristaanummaa, Pirootestaantummaa amantii fi mitinni uummata ittiin to'atee aangoo isaa ittiin cimsatee jabeeffatee Abiy Ahmed karaa hundaanuu aangoo isa jabeessuu, aangoo isa cimsuu barbaada jechuudha. An kanaaf mootummaan Abiy Ahmed mootummaa Oromoo moo Oromoo miti kan jedhu deebisuun akka malee gaafii jajjabduudha. Akka malee gaafii jajjabduudha. Garuu wanni gabaabduu naan jedhu mootummaan kun gaafii Oromoo ka qabsoo deebisuullee baatu. Oromiyaa keessallee tajjecha gurguddoo godhuullee jiraatu. Qabsaa'ota Oromoo diinomsullee, sabboonummaa Oromoo xiqqeessullee namoota Oromoo hedduutu keessa jira. Gaafii Oromoo xixiqqoo tokko tokko ammoo deebisuu fi carraaqaa waan jiru argaa jirra. Cacarraaqaa jira uummataan sobuuf. Waan inni goggodhaa jiru waan tokko lama xixiqqoo tokko mul'achaa jira. Garuu mootummaan kun warra as keessa jiru hedduun isaanii Oromoo ka ta'an aangoo gurguddoo ka Oromiyaallee irrattu ka federaalii irrattu argaa jirra. Gariin achi keessa warra jiru sabboontota Oromoo wanni Oromootiif Oromummaa itti dhagahamu hedduun jiraachuu jira. Bara Haile Sillaaseellee bara dargiillee warra akkasiin jiru jettanii haasawanii maltan ni jiran. Garuu ammaan tan lakkoofsi baay'een jiran. Naaf fakkaata. Warri kana jechuun Oromoo miti eegii jennu qabsoo Oromootu fidee. Qabsoo Oromootti durattuu baasee qaarsaa hadhaawaa qeerroo fi qarreen Oromoo kaffaltetti waan goottuu fiti. Gaafii Oromoo deebisan moo hin deebisne qabsoo Oromoo jalatan moo hin jalataniin waan biraati garuu qabsoo Oromootu durattuu fide aangoottu fide aarsaa qabsoo Oromooti bu'aa qabsoo Oromooti. Warri kun Oromoo jedhu ofimaan hagi garitti nu jaalanne isan Oromoo miti jennee irraa mulqulle warri gariin Oromoof hin jiran aadaa afaanii wanni isaan dubbatan akkuma kiyyi kana akkuma keessa. Warri kana Habashaan sabni biraalleen Oromoo jedhee yaada. Hawaasi addunyaalleen Oromoo jedhee yaada. Kanaaf mootummaan kunin Oromoo moo Oromoo miti wanni jedhee dubbannu mootummaan Shimallis Abdiisaa mootummaan Abiy Ahmed Oromoo moo Oromoo miti wanni jedhee dubbatamu gaafin yoo kaasuu barbaannellee deebiin mootummaan kun mootummaa Oromoo miti jennee wanni diinomsinu. Yookaan ammoo mootummaan kun mootummaa Oromooti jennee wanni dhumannuufillee akki lachuuttu nam dhibaa jechuudha. Garuu Oromoo hedduutu keessa jira. Gaafii Oromoo deebisuuf dandeettii qaba mootummaan kunin nama Oromoo hedduutu keessa jira waan taateef guutumaa guutuu akkana diinomsine alagaatti hin galchine. Alagaalleen fudhachaa hin jiru. Mootummaa kana ta'etu bira dhaabbachuu qabnaa. Mootummaan kun qabsoo Oromootu fide. Namni garii yoo mootummaan kun Oromoo wajjin nagaa buusuu barbaadee qabsoon Oromoo waan durattu fideef mootummaa kan wajjin haasofne dubbachuu dandeenya waan jedhutu amana. Sunilleen akkasittu ilaalama. Kan eegii jenneen dubatti mootummaan kun inni mootummaa Oromoo miti warri jira yeroo ammaan tana. Mootummaan kun inni mootummaa Oromoo miti warri jedhutu jira. Mootummaan kun inni namoonni mootummaa kan keessa jiran Oromoo garuu kaayyoon isaa kaayyoo Oromoo miti faallaa qabsoo Oromoo warri jedhutu jira. Tokko mootummaa Oromooti miti ka jedhu. Lama mootummaa kan keessa namni jiru Oromoo ammoo kaayyoo warra kaayyoo Oromooti miti kaayyoo sirna Itoophiyaan irratti hundooftee bakkaan baasuu barbaadan ka jedhu. Warri mootummaan kun mootummaa Oromoo miti yookaan mootummaa diinaa jedhu
qabsoo hidhannootiin mootummaa kana aangoorraa kaasna jedhanii yaadan. Warri mootummaan kun kaayoo Oromoo irratti hin dhaabanne Oromummaa hin qabu. Gaaffii Oromoollee hin deebisu. Faallaa qabsoo Oromooti jedhanii yaadanii qabsoo karaa nagaatiin mootummaa kana aangoorraa kaasnee filamnee uummatatti dhufnee mootummaa mataa keenya dhaabannee gaaffii Oromoo deebisnaa akka jedhanitu jiran. Ilaalchi kun lamaan yeroo ammaan tana falmii kaastee jirti Oromiyaa keessatti. Warri mootummaan kun diina Oromoo jedhu diina qawween nu cabse qawween cabsinaadha. Warri mootummaan kun ammoo namoonni asirra jiran Oromoo qawwee walitti hin kaasnu karaa nagayaatiin mootummaa kana karaa irraa gorsinaa jedhan ammoo karaa nagaa jedhan. Kanaaf yeroo ammaan tana qabsoon Oromoo karaa nagaa deemuu qabdi moo karaa hidhannoo ka jedhu irratti wal dhabii mooraa qabsoo Oromoo keessatti uumamee yeroo ammaan tana burjaajii guddaan uumamee jira jechuudha. Waljajjiin guddaan asitti uumamtee jirti. Ani qabsoonni karaa nagaa barbaachisti ka jedhu qabsoon karaa nagaa ni barbaachisti. Bu'aa buusti. Bu'aa buusuu dandeetti. Bu'aa buusuu baachuu dandeetti. Qabsoo karaa nagaa jedhee warri itti amanu qabsoo karaa nagaa godhuu danda'an. Ka hidhannoo jedhanii itti amananii ka hidhannoo godhuu danda'an. Wal nama hin dhabsiiftu. Maaliif qabsoonni karaa hidhannoo kun barbaachisaa jedhee wanni an yaaduuf qabsoon kun miidhaa dhabdee odoo hin taane yeroo garii mootummaan Abiy Ahmed illeen sirna dullacha durii humnattuu amana qawweettuu amana. Nama qawweettuu amanee qawween si bulchuu barbaadu qawween dura dhaabbattee humni kan agarsiiftee odoo inni hin jaalannee dirqisiiftee gara teessoo mariitti fiduu dandeetta. Humnaan dura dhaabbattee humnaan cabsite mootummaa humnaan si cabsuu barbaadu humnaan dura dhaabbattee dirqitee gara araarattu gara mariitti fiduu dandeetta jechuudha. Kanaaf qabsoon nagayaatii fi qabsoon waraana jedhu waliin dhabu an akkiyyattu. Warri qabsoo karaa nagayaatiin hojjannaa jedhan balbaltii karaa nagayaa cufamtee jirti garuu balbala dhiphoo jirtuun haa carraaqaniiti. Yoo warri qabsoo karaa hidhannoo cimee jabaatee jedhe mootummaan kun akkuma warra Tigraay waliin haasahe warra Oromoo wajjin haasa'uu danda'a. Yoo warri kun jabaate. Yoo warri kun jabaate mootummaallee waraan laf keewwatee warra waraantiin laf keewwadha balbala nagayaa balbala araaraa balbala qabsoo karaa nagayaa bal'isnee bannaa jechuu danda'a. Qawween balbala karaa nagayaa saaquu dandeetti yoo humni qabatte. Mootummaan Abiy Ahmed jaalatee mitam ka Tigraay wajjin mari'achuu barbaadu. Humna ofiitiin of kabachiisanii. An kanaafuu warri qabsoo karaa nagayaalleen qabsoo karaa nagayaati waan danda'a godhuuti. Ka karaa hidhannoolleen karaa hidhannooti waan godhaa godhuuti. Deeggartoonni qabsoo hidhannoo warri qabsoo nagayaa irratti duuluu hin qabanii warri qabsoo nagayaalleen warri qabsoo hidhannoo irratti duuluu hin qabanii qabsoon kun lamaan waliin dhabduu jechuudha. Abbuu karaa danda'e waan danda'a godhuuti. Qabsoo wal dhabaa hin jirtu. Kanaafuu namni wal dhabuu hin qabu jechuudha. Ani jechuun Jawaar faallee maalillee ka gadhiifamaniif mootummaan haggi ta'eettuu jechuun qabsoon karaa nagaa waan jabaatteef uummatii Oromoo gara bosona waan deemaa tureef warra kan gadhiisallee waan jedhullee natti hin fakkaatti. Akkuma warra Tigraahii wajjinii sababa hidhannoo warraatiif haasa'uu barbaadetti uummatii Oromoo qabsoo hidhannoo waan jabeessaa dhufeef qabsoo jabaachaa dhufte kanallee argee diinallee xiqqeeffachuu fi warra hidhee gadhiise natti fakkaata. Qabsoon karaa nagaa yoo jabaatte qabsoo hidhannoo hin miitu qabsoon hidhannoo gaafa jabaatte qabsoo karaa nagaa hin miidhu. Lachuu waliin deemti. Rakkoon jechuun warra qabsoo karaa nagaatiin qabsaa'u warra qabsoo karaa hidhannootiin qabsaa'u miti. Warra deeggartoota qabsoo karaa nagaa jennee ka karaa hidhannoo irratti duuluu hojii adda duraa yookaan hojii jalqabaa godhan. Warri qabsoo hidhannoo jedhanii qabsoo hidhannoo deeggaruu hin taane warra karaa nagaatiin karaa nagayaatiin qabsoofnaa jedhan karaa irraa gorsinaa. Gufuun isaanii jedhee warri yaadu. Diinaa wal godhuutu badaadha. Gufuu wal godhuutu badaadha jedhee yaada. Garuu wanni qabsoo karaa nagayaa kunin bu'aa buusuu ni dandeessa. Ammoo qabsoon karaa nagayaa kun yeroo hunda gaarii jennee of gaafachuu dandeenya.
Gaarii ta'uu ni mala, bada ta'uu ni mala. Maali haala ammaan tana jiru keessatti mootummaan Itoophiyaan keessa jirtu kun ilaalcha sirna durillee warri garii qabaatanillee nami achi keessa jiru harki guddaan aangoo gurguddaa gubbaa jirtu. Security, nageenya, waraan waan akkasii gubbaa jijjiru mootummaallee waan adda addaa irra jiran Oromoodha. Kanaaf yeroo ammaan tana Oromoo wal waraanutu jira jennee yoo gaafan lakkii Oromoo wal waraanaa hin jiru. Gaafiin Oromoo gaafii abbaa biyyummaati. Gaafii hiree ofii ofiin murteeffachuu Oromoon mirga hiree ofii ofiin murteeffachuuf qabsaawaa jira malee wal waraanaa hin jiru jedhan. Oromoon gaafii suniif qabsaawaa jira? Ta'uu ni mala. Garuu warri maqaa qabsoo bilisummaan qabsaawaa jiru jaalmarroon faatii Oromoo harki 100 Oromoo. Warri Abiy Ahmedii Shimallis Abdiisaa faatii warri aangoo gubbaa jirulleen dhiigan yookaan dhalootan Oromoo Oromoo. Oromoof Oromoo wal waraanaa jira naf fakkaata. Harki guddaan warri bosona keessa jiru guutuma guutullee jechuu dandeenya Oromoodha kan lolaa jiru. Ka aangoo gubbaa jiru ka warraan lolaa jirullee ka aangoo gubbaa jiru imaammata gos kamii sirni gos kamiitoo dhaabbatu Oromoodha. Kalee gaafa Ihaadigii wal lolaa turre harki guddaan nama ajajuu namni aangoo guddaa qabu Tigreefa turan. Bar dargii ammoo Amaaraa ta'uu ni mala. Bara ammaan kana namni wal lolaa jiru gara marrootiin Oromoo gara Abiyyiilleen Oromootu jira. Waraanii hedduun Oromoo. Milishaan Oromiyaa keessatti bobba'u. Ka Amaaraa faannoon liyyuu hayliin Amaaraatiif Eertiraa jiraachuu ni mala. Garuu harki guddaan Oromoodha. Nami wal lolaa jiru. Nami wal lolaa jiru. Humni waraanaatii fi humni riphee loltoota wal lolaa jiran humna Oromoo lamaantu wal cabsaa jira. Kun jechuun uummataaf uummata wal lolaa jira jechuu miti. Civil warring jechuun gareen ilaalcha siyaasaa adda addaa qabanii ka wal lolan illee ni dabalata. Wal waraansu walii eegijan garee Shimallis Abdiisaa Oromoo kaayyoo feetan kennaa fi gareen marrooleen Oromoodha. Kanaaf gareeleen Oromoo wal lolaa jirti, wal waraanaa jirti. Uummati ammoo jidduutti gatii guddaa kaffalaa jira. Aarsa hama kaffalaa jira. Wal waraansa gareelee kan lamaan jidduutti uummati aarsa hadhaawaa wareegama hadhaawaa kaffalaa jira. Sooriyoo ta'aa jira. Jidduun miidhamaa jira. Qabeenyi badaa jirti. Lubbuun badaa jirti. Bilisummaan nama gaaga'amaa jira. Daldalli miidhamaa jira. Bitatanii gurgurachuun, barachuun, fayyaa argachuun, mirgi wabiin jiraachuun, socho'uu baay'ee daangeffamee jira. Kanaaf gaafiin woboon kaasu gaafii hiree ofii ofiin murteeffachuu ta'uu ni mala. San irratti jechuun gaafii kaasaa hin jiru. Garuu woboon qaamni inni ittiin falmaa jiru mootummaa Itoophiyaa keessa yeroo ammaan tana waraana basaasaa ka hoogganaa jiru harki guddaan Oromoodha. Harki guddaan Oromoodha. Kanaaf wal waraansi jira ka jedhu wal waraansattuu jira jedhee amana. Wal waraansi kunin kaayyoon isaa bilisummaa jennee yaadnullee ammaan tanattu garuu uummata guddoo miidhaa jira. Uummata buqqisaa, uummata ejjeesaa, qabeenya barbadeessaa, kaampii qabsoo Oromoo laaffisaa dadhabsaa jira. Kanattu amana. Wal waraansi gos kanattu jira. Gareen mootummaa Abiy Ahmedii waraanu kun waraanii bilisummaa Oromoo ka jaalmarroo warra Tigraay wajjin gamtaa uumee jira.
Warri Tigraay waggaa 27 waan isaan Oromoo godhanii waan isaan waraana bilisummaa Oromoo godhanii hin beekne. Ammaan tana immoo gamtaa wajjin uumne jirra. Yoo isaan wajjin gamtaa uumuu dandeenye mootummaa Abiy Ahmedii wajjin maa haasa'uu dadhabna. Mootummaan kun afaan Oromoo dubbata. Oromoo ofiin jedha. Sabni bira Tireenyaa Oromoo jedhetti hin beeka. Hawaasi addunyaaleen akka ta'etti gareen kun Oromoo keessa dhufte jedhanii dubbatanii gaaffiin Oromoo deebitee hin deebinee waan biraati. Yoo Tigree wajjin haasa'uu ka dandeenye taate Oromoo wajjin maaliif Oromoo hin haasofne? Oromoo wajjin Oromoo maaliif hin dubbanne? Maaliif haasa'uu hin dandeenye? Kamittuu nama laafa? Tigree wajjin hojjechuu dubbachuu moo Oromoo wajjin Oromoon dubbachuu wayya? Kanaaf warri jechuun gamtaa Tigraay wajjin dhiibdanii Tigraay wajjin nagaan habuu jedhu ana kiyyatti Oromoollee jidduutti araarii dhalachuu qaba, araarii bu'uu qaba. Oromoo waraana irraa waan inni buufatu, faayidaa inni waraana irraa argatu hin jiru jedhee yaada. Bu'aan Oromoo waraana irraa buufatu, bu'aan Oromoo waraana irraa argatu hin jiru. Miidhaa, ajjeecha, reef malee. Oromiyaan dirree waraana taate wanni Oromoon argatu hin jiru jechuudha. Akkuma waraanii kaabaa haa dhaabbatu jennee dubbannu waraanii Oromiyaa keessattuu geggeeffamaa jirulleen dhaabbate rakkoon Oromoo karaa nagaa, karaa araaraa, karaa mariitiin furachuu qabdii jechuudha. Karaa mariitiin furachuu qabdii jechuudha. An kanattu amanaa jechuudha. Gamtaa Tigraahii wajjin dhaabbachuu jedhee warri yaadu. Amaaraa wajjin gamtaa dhaabbachuu jedhee warri yaadu. Amaaraallee miti Tigreellee miti kan Oromoo barbaachisu tokkummaa Oromootu Oromoo barbaachisa. Gamtaa Oromoo waliin dhaabbattu. Mooran yookaan kaampiin qabsoo Oromoo walitti araaramu, wal dhagahu, waliif fayyu, waliin dubbachuu dandayu, tarsiimoo wal fakkaataa yoo ka gosa tokkollee qabaachuu dadhabe waliin qabaachuutu gargaaraa jedhee yaada. Firii Oromoo, miiltoon Oromoo, namoon Oromoo, Oromoodha adda durummaan. Ka Oromoo dhaabbata, ka Oromoo dhaqqaba, ka Oromoo dhiiga, ka Oromoo dhukkuba, hama Oromooti. Hamataa Oromooti. Warra kaabaa yookaan warra akkasii takkattuu na dhaqqabaa miti. Oromoo wajjin haasa'uu yoo barattan waliin haasa'uu barachuun barbaachisaadha. Ollaa wajjin odoo nagaa hin uumne, ollaa wajjin odoo gurmuu hin uumne man keessattuu nagaa uumte yoo manii kan kee nagaa qabaate alaa yookaan ammoo Oromoo waliin nagaa horatte. Hagga feete Oromoo waliin nagaa qabaatte nagaa horatte warra waliin gurmuu dhaabatte yoo manii kan kee nagaa hin qabaanne qabsoon kan kee nagaa hin qabdu. Hidhannoon kan kee nagaa hin qabdu, waldhaansoon kan kee nagaa hin qabdu. Kanaaf nagaan mana, araarii mana, waliigalteen mana, wal dhageettiin mana, wal dubbachuun mana, wal dhagahuun mana, walii mararfachuun, walii nahuun man irra jalqabuu qabdii man keessatti araarii dhalachuu danda'uu qaba. Mootummaan Abiy Ahmed yoo Tigree araarfachuu ka fedhu taate ma Oromoon araarfan? Ma waraan bilisummaa Oromoon araarfan? Ma warra wajjin hin dubban? Jaalmarroon yoo ka Tigraay wajjin ka hojjetee gamtaa buusee afaan warrallee ka barattaati Oromoo afaan isaa dubbattu wajjin haasa'uu madadhaba. Kanaaf yeroo ammaan tana uummati Oromoo beelaan, bonaan guddoo miidhamaa jira. Waraanii kun hin dhaabbate dhukaasa namumaatiin yookaan karaa ta'e hin dhaabbate uummatii beelahee bonii miidhe gargaarsi akka dhaqqabu godhuun waan dansa jedhee yaada. Kana godhuufillee rakkoo Oromoo furmaata argattee gaafiin kun karaa nagaatiin akka deebituufillee wal mari'achuun haasan jalqabuun guddoo barbaachisaadha. Kun akka yaadu Oromoo waliin haasa'uu qaba, wal dhaga'uu wal danda'uu qaba. Kaan wanni biraa burjaajii kan wanni uume keessaa takka lamin ittuma deemnee haasofna. Wanni waan kan uume gaafiin Oromoo maali waan jedhullee ammaan tana ka'aa jirti. Gaafiin Oromoo kanaan dura hiree Oromoon hiree ofii ofiin murteeffachuu hanga mootummaa Oromiyaa dhaabbachuu ka jedhu. Warri garii ammoo Itoophiyaa suphuudha. Warri garii Oromiyaa hundeessuudha ka jedhu.
Wanni kun har'aa miti gaafii Oromoo keessattuu kadhalate. Durumirra kaastee waan jiru. Ana kiyyoota na gaafattan. Hiree Oromoon ofiin murteeffatee mootummaa isaa dhaabate waan dansaa. Garuu ammaan tana haalli qabatamaan jira kunin hireen Oromoo murtooftee karaa hidhannootiin Oromoon qawwee walirratti kaasee war barbadeessee Oromiyaan hundooftee ni jirti. Waraanni bilisummaa Oromoo kan ammaan tana bosona qabsaawaa jiru lakkoofsan dabalee baay'ee ijaaramee jajjabaatee laftoo'achaa jira jedhama. Garuu waraanni kunin Oromiyaa bilisoomsee Demokraasii fi danda'a waan biraatidha. Oromiyaa bilisoomsuu danda'a. Ni danda'a jettanii yaaduu ni maltan. An akka kiyyatti waraanni bilisummaa Oromoo fakkeenyaa fi Oromiyaa dhihaa Wallaggaa guutee jira. Horroo Guduruu, Wallagga Bahaa, Qeellam, Wallagga dhiyaa ni jira. Odoo inni jiru faannoon Amaaraa, milishaan Amaaraa na mijjeessa. Waraanni warra kana namirra dhowwuu hin dandeenye. Akkamiin Oromiyaa bilisoomsuu danda'a? Waraanni lafa to'ate ka Wallaggaa kana bilisoomsee bakki jedhu keessattuu uummata mirga jiraachuu wabii lubbuu namaa eegsisuu hin dandeenye, qabeenya tiksuu hin dandeenye, uummatni akka hin buqqane hin gaagaamne ittisuu hin dandeenye. Akkamiin laf bilisoomsa? Mootummaan waraanii bakki qabatetti bulchiinsa caasaa jaarrate sirna tasgabbii qaba diriirsuu hin dandeenye Oromiyaa bal'oo gaaf qabate akkamiin bulcha? Akkamiin? Waraanii gareen adda addaa maqaa isaatiin dhaabbate uummata ijjeessa. Fakkeenyaaf woboon Shimallis Abdiisaa jira jedhama. Woboo waan jedhamu hunda to'achuu hin dandeenye jechuudha. Gareen adda addaa maqaa isaatiin daldalaa jirti. Kan to'achuu hin dandeenye akkamiin jechuun boru Oromiyaa bal'oo wanni godhuu danda'a? Salphaa miti. Salphaa miti. Bakki waraanii qabate keessattuu wanni caasaa fakkaata mootummaa fakkaata ka dhufe maaltu jira? Qawween bilisoomuun ni malan garuu qawween dhufanii dimokiraasii fiduun rakkisaadha. Odoo qawweelleen dhufanii aangootti. Qawween waan bilisoomteef nagaan hin dhuftu. Muuxannoo Sudaanii kibbaa yoo arginu. Ka qawween dhufe qawween bulchaa jedhama. Kanaafuu qawween dhufnee qawween bilisoomnan ta'uu ni mala garuu qawween dhufnee qawween demokraatofnaan hin taatu. Kanaaf yoo ka demokraasii bulchiinsi gaarii ka barbaannu taate miidhaa waraanii walirratti godhaa jirrulleen xiqqeessuuf taate waliin haasawaa waliin dubbachuudha. Wal dhaga'uudha. Anam waan fakkaatu mootummaan Abiy Ahmedii waraana kana waraan bilisummaa Oromoo balleessuu barbadeessuu hin danda'u. Yeroo 100 balleessine jedhee labsaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo illee mootummaa Abiy Ahmedii cabsee aangootti hin dhufu. Jidduutti uummatni gatii guddaa kaffalaa jira. Jidduutti uummatni deegee hiyyoomee barachuu dadhabee guddachuu dadhabee duba deebi'aa jira. Kana waan taateef waraanni itti jirru kun waraana wal barbadeessuu itti jirrudha. Injifannoon walirratti argannulleen injifannoo duubii isaa mo'amiinsa jedha. Pyrrhic victoryidha. Injifannoo barbadoofte daaraa keessaa kaatu. Eegi daaraa wal goonan dubbatu waan dhalatu. Kanaaf waliin haasawaa waliin dubbachuu danda'uu qabnaa jedhee yaada. An kanaaf wanni ani yaadu. Falmiilee kalee qabsoo Oromoo keessa jirtu, har'allee keessa jirtu gaarii tokko tokko bulfannee gaariidha. Mootummaan kun mootummaa Abiyyiiti, mootummaan kun mootummaa Oromooti, mootummaa Oromoo miti ka jedhu. Wal falmisiisuun ni mala. Garuu kan wal falmaa ooluun fala waan tokko hin fidu. Tigree fi Amaarii waliin haasawanii nagaa buusanii durattuu deemuuf carraaqaa jiran. Oromoo waliin haasofne. Tigree fi Amaarii waliin haasawanii Oromoo aangoo irraa buusna jechaa jiran. Oromoo waliin haasofne of ittisuuf.
wal ijaaruuf rakkoo isaanii furachuuf. Rakkoon Oromoo jidduu jirtu rakkoo Amaaraaf Tigree jidduu jirtu caala hamtuudha. Maaltu dubbachuu dhowwa? Maaltu nama haasa'uu dhowwa? Maaltu naga buusuu nam dhowwa? An kana kaan jechuu barbaadu. An akka kiyyattu Tigree wajjin gamtaa eegi uumtu Oromoo wajjin wanni ati haasa'uu hin dandeenyeef hin jirtu. Warri woboo mootummaa Abiy wajjin haasa'uu fi carraa uumuu danda'uu qaba. Araaraa fi nagaaf dursa kennuu qaban. Kun jechuun qawwee hiikadha jechuu miti. Dhukaasa dhaabaa gargaarsi nama uummata dhaqqabu jechuun qawwee hiikadha jechuu miti. Namni qawwee hiikadha jedhan jiru. Sanittu jira. Ammatti uummati beela miidhaa hamaa keessa jira. Bona hamaatu jira. Boni jabaatee jira. Booranaatti, Baaleetti, Gujiitti, Wallaggaatti, Harargeetti. Harargee bona jira. Wallaggaa waraanattu jira. Uummati beelawaa jira. Mootummaan Abiy Ahmed illeen uummati radantaa guddoo hin qabu. Waraanii bilisummaa Oromoo kan uummata lollaa jedhullee yeroo garii dantaa uummata irraa waan qabnatti hin fakkaatu waan argu. Diina qaama ittiin jedhan loluu malee beela uummata rakkoo uummata isaanii ajanda godhee haasawu argaa hin jiru. Uummata qabsaawaa eegi jettu haala uummatni sun keessa jiru yeroo garii hubachuu qabda. Waraanii uummata Oromoo amma marroo yeroo dubbatu uummataa fi qabsoof nagaaf uummati Oromoo bilisa ba'uu hin barbaanne ani bineensi gaaraa Oromoo bilisa baasaa jira. Bineensi gaaraa ammaan tan bonaan dhumachaa jira. Booran Gujiitti. Bineensi gaaraa iyyuu dhumachaa jira. Bineensa bosona baasaa hojjette. Namni dhumachaa jira. Kanaaf dhukaasa dhaabanii gargaarsi akka nama dhaqqabu gargaarsi akka nama biraan bahu godhuudha. Yaadii kee gabaabatte. Falmiin ammaan tan nuti jirru gariin isaa hin barbaachisu. Falmiin ammaan tan nuti jirru kun bu'a qabeessa miti. Falmiin nu ammaan tan itti jirru gariin isaa falmii yeroo gubaa jirtu. Wanni waraana itti jiru Oromiyaa keessa wal waraansattu jira. Wal waraansi kun miidhaa guddaa uummata irratti fida. Beela hamaatu Oromiyaa keessa jira. Bona hamaatu Oromiyaa keessa jira. Warri qaamii Oromoo dhimmi Oromoo na ilaalaa jedhu cuftuun wal mari'achuu danda'uu qaban. Wal haasa'uu danda'uu qaban. Kan malee karaan biraa hin jiru. An riippoortii mootummaa Ameerikaa tokko Tigree fi Amaarii wal haasawaa jirti. Rakkoon Oromiyaa keessaa akka malee hamtu Oromoo wal haasawaa hin jirtu ka jedhu argee jira mataan kiyya. Akka malee rakkoon Oromiyaa keessaa hamaa akka ta'e arganii jiran. Garuu Oromoon rakkoo kanallee beekee xiyyeeffannaa kennaaf hin jiru. Ammaa fi kan jedhu nagaan akka inni bu'u abbootiin amantii waa akka dadda'a. Maanguddoon waa akka dadda'a. Hawwan siiqee akka dadda'a. Akka araarii dhufu mootummaa fi warra riphee lolaa irratti dhiibbaa godhaa. Araara Tigraay qofaaf miti ka barbaachisu araarii Oromiyaaf ni barbaachisa. Oromiyaa jiddu galeessi Itoophiyaa uummata baay'ee akka qabdu jiddu galeessi dinagdee nagaa dhabee Itoophiyaan nagaan argattu. Itoophiyaan of waliin nagaa horachuu eegi feetee Oromoo wajjin nagaa buusuu qabdi. Oromoo wajjin araara buusuu qabdi. Oromoon miidhamaa, Oromoon duwwaa ajjeefamaa Itoophiyaan nagaa horattu hin jiru. Oromoon yookaan Oromiyaan dhawata onnee Itoophiyaati. Qubsuma illee jidduudha. Uummata illee akkas. Dinagdee illee onneen rakkoo qabaatee qaamni bira nagaa hin qabaatu, nagaa hin horatu. An kana nan mul'ata. Abiy Ahmed wanni inni beekuu qaba, badhaadhinni wanni inni beekuu qaban kana. Haga fedhan warra Amaaraa jala deemanii haga fedhan warra Amaaraa jala fiigan warri mootummaa Abiy Ahmed kan akka mootummaa ofittuu hin laalu. Turii dhiyoo danda'an mootummaa kan aangoorra ari'uudha. Kanaaf Oromoo wajjin nagaa buusee Oromoo wajjin araara barbaadachuu qaba. Ka Tigree jala fiigulleen Tigree miti kan isa gargaaru Oromoo wajjin nagaa horachuudha. Ka Biltsiginnaa Amaaraatii fi warra Amaaraa sirna durii jala fiigulleen Amaaraa wajjin gamtaa miti Oromoo wajjin nagaa uumuuttis barbaachisa.
Oromoo wajjin nagaa eegi uumteen duubattu sabaaf sablammii bira dabalachuu dandeetta. Warri yaadan akeekan si dhiyaata. Warra heeraa fi federeeshinii deeggara. Wanni nam sodaachisaa hin jiru. Sodaan Oromoon sodaachuu qabu, wal sodaachuu qaba, Oromoon kan sodaachuu qabu, tokkummaa dhabe sodaachuu qaba. Wal nyaachuu Oromoo keessa dhalatu kan sodaachuu qaba. Malee Amaaraa, Tigree yookaan waan biraati miti. Dadhabiinsi qabsoo Oromoo guddaan Oromoo keessa dhufaa jira. Duulnu walirratti duullu. Falfalan walirratti xaxnu. Shira daban walirratti yaadnu. Waraannu walirratti bannu. Kanattuu mogolee nu jala guuree ol guddachuun dhowwee duuba nu deebisaa jira. Kun dhaabbachuu qaba. Itti deebine irra haasofna. Adda basitti nu hagawuutii nagaatti.